بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimtoota bakka jirtan hundatti isin haa milkeessu, waan jaalatu keessa oolchee nu haa bulchu, ta rahmata isaan nu dheheeysitu, dallansuu isaarraa nu haa fageessu, milkii hundeen Rabbiin nu haa qunnamsiisu, ta jabaatte nu laaffisee, ta fagoo nu dheheysee, ka dhukkubsatu caafiyee, ka du'e rahmata godheefi, ka dhalate nu haa guddisu, ka wajji ijaarame Rabbii haa tursiisu kheyrii irratti. Obboleeyyan keenya, guyyaan har'aa kun Jumacaadha, 17 Rajab bara 1438 Hijiraa Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Du'aa'ii kitaaba Hisnul Muslim, jogola Muslimaa ka keessa Rabbiin tiiysu, adkaara Qur'aanaa Hadiisaa irraa ka tahe, ka Sheekhni Sa'iid ibnu Alii alayhi rahmatullaahi kitaaba isaa guddaa irraa gabaabse irraa, akka ummata keenyaaf hiikkaa fahamanii qalbii wajjin jiraattuuf, har'aa fi kaleella iddutti 10 audio yookaan maqxaa 10n gara keessan erguun koo ni yaadatama. Buufadhaa caqasaa. Yoo hin dandeenyes nutti heddummaatee hin ja'inaa, zaakiraa keessa galfadhaa. Warri Facebook irratti dhaggeeffattan yeroo akka dandeessanitti tartiiba itti godhadhaa caqasaa. Mee ammaan tana du'aa'ii du'aa'u liqaa'il aduwwi wa dhil sulxaani. Namni aduwwii qunname, diina yookaahu diina warri ahlu sunnaa wal jama'aa shayaaxiina jinni insii hundaa itti aduwwiidha. Ammahuu nama mootummaa qabu, aangoo abbaa irreedha, maal firraa itti qara'uu qaba, du'aa'ii maal je'ee godhata? Tokkoffaa: Allahumma innaa naj'aluka fii nuhuurihim wa na'uudhu bika min shuruurihim. Akkana je'an kana firraa itti qara'anii jechu. Hiikkaan isaa hoo: Allahumma, yaa Allah, innaa naj'aluka, nuti si goona, fii nuhuurihim, qoma isaanii, kokkee isaanii liqimsituu keessatti, hamtuun nutti ol hin bahin jechu, murtii badduu, jecha badaa achuman nurraa qabi sharri isaanii. Wa na'uudhu bika, sitti maganfanna, min shuruurihim, hamtuu isaaniirraa, ta jechaa, ta yaadaa, ta hujii. Allahumma, yaa Allah jedha. Du'aa'iin lammadaa: Anta cadudii. Kana jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Anta cadudii, caduda jechuun ciqilee fi ceekuu idduu irree jedhaniini. Irree kanaani anta cadudii. Namni kanaani quwwaa jabduu hoggaa waa qabu irree qabaa bara balu jedhan. Irree tee natti laaltaa jedhan masalan. Anta cadudii, siitu irree tiyya. Akkana jechuun siitu quwwaa tiyya jechuu. Wa anta nasiirii, tumsaa kiyya, diina irratti siin naa tumsa. Bika, siiniin, ahuulu, heelaa itti dalaga, mala itti dhawa jechu. Irratti taraarrii adda addaa kaayyadhee, wa bika, siiniin, asuulu, itti gulufee aduwwii weerara itti fuudha. Wa bika, siiniin, uqaatilu, hoggaa weerara itti fuudhe booda gargaarsa keetiin lolaani. Akkana du'aa'ii kana fakkaattu qara'an jechuudha. Ammallee hasbunallah wa ni'mal wakiil akkana jedhan. Hasbunallah, gayaan keenya Allaha, wa ni'ma, waa tolee, al wakiilu, irkoon Allaha tahuun. Nabi Ibraahim alayhi salaam gaafa ibidda darban jecha kana jee. Hoggaa kana deebisaan Rabbi irraa maaltu dhufeef? Qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa Ibraahim. Kuunii tahi, bardan, ibiddaan akki jenne qabbana tahi jeen. Qabbana narraa miituumi, wa salaaman, ka nagayaa, alaa Ibraahim, Nabi Ibraahim irra naa tahi. Silaa qabbana jee usee Rabbiin qabbana caccabsituu taha ibiddi sanitti. Wa salaaman, ta nagayaa jeen Ibraahim irratti. Rabbiin akkasi fure Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam sahaabaanis. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله akkana je'an. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما حسبنا الله ونعم الوكيل akkana je'aniiti Rabbiin irraa nagaya baase. Du'aa'u man khaafa zulma sulxaanin. Miidhaa abbaa irreedhaa, aangoo ka qabu namni sodaate maal jee firraa itti kadhata? Allahumma, yaa Allah, rabba samaawaati wal sab'i, rabba samaawaati sab'i, yaa Rabbii samii torban kalaqate, wa rabba al-arshi al-aziim. Ka arshii guddoolleef Rabbi tahi. Kullii naa tahi, kun tahi lii naaf, jaaran ollaa, yookaa tika, irkoo, bakka dheefaa godaan itti jalaa dhokadhu, min fulaan ibnu fulaanin, maqaa isaa dhawanii akkana jedhan. Wa ahzaabihi, ammas maabara isaa irraa, min khalaa'iqika, khalqii keetirraa ka ta'an isaan kun, tamaam, min khalaa'iqika, an yafruta alayya ahadun, tokkolleen natti roorrisuurraa, miidhaa narratti raawwatuurraa, ow yaxghaa, takkaahuu daangaa natti tarkaanfachuurraa, azza, jabaate, jaaruka, tikni kee, gonni kee namni itti dheeyse abadan, ati irkoodha nama nama tiysu, wajalla, guddate, thanaa'uka, faaruun kee, walaa ilaaha illaa anta, si malee gabbaramaan haqaa hin jiru, akkana je'a. Ammallee Allaahu Akbar, Allaahu Akbar, Allaahatu guddaadha waan guddaa hundarra, Allaahu A'azzu, Rabbiitu jaba, min khalqihi jamii'an, uumama isaa mararra, ka ardii ka samii keeysa jirurra, Allaahu A'azzu, Rabbii jaba, mimmaa akhaafu, waanin sodaadhee, wa ahzaru, irraa dheeysurra, A'uuzu billaahi, Rabbittiin maganfadha, Alladhii laa ilaaha illaa hu, kan jirre gabbaramaan isa malee, Al mumsiki samaawaati sab'i, samii torban ka qabee taa'uun, an yaqa'na alal ardi illaa bi idnih, akka hin buuneef dachii irratti hayyama isaatiin malee, isa quwwaa qabu jabaa kanattiin maganfadha. Min sharri abdika fulaan ibnu fulaan, hamtuu gabricha keetii abaluu abaluu irraa, wa junuudihi, waraana isaa irraa, wa atbaa'ihi, deeggartoota isaa irraa, wa ashyaa'ihi, maabara isaa cufa irraa, minal jinni wal insi, jinnii insii irraa, keessaa warri mootootaa kun jinni gabbaraa bar irra guddaan. Allaahumma kun lii, yaa Rabbi naa tahi, jaaran tika, min sharrihim, hamtuu isaanii irraa. Jalla thanaa'uka wa azza. Jalla jechuun guddate, thanaa'uka faaruun kee kanuma reefuuti, wa azza jabaate, jaaruka dheefni namni si dheeyse, abadan ka tika ati tiysite itti hin gehamu, wa tabaarakasmuka maqaan kee guddate, barakaan isaa khayriin isaa qubatte. Walaa ilaaha ghayruka, si malee hin jiru gabbaramaan haqaa, marraa sadiihi akkana ja'a jechu. Xayyib, darajaa hadiisaa duraanuu hin ibsinu jenne egaa nuti hiikkaa qofa. Addu'aa'u alal aduwwi, diinarratti khadaachuun jira moo hin jiru? Dirree lolaa keeysatti jira. Allaahumma yaa Allaah je'a, munazzilal kitaabi, yaa ka kitaaba buuse, sarii'al hisaabi, Yaa ka guyyaa qiyaamaa hatattamatti khalqii herregee namuu galata isaa mindaa khayrii fi sharrii adda kannuuf. Ihzimil ahzaaba, tuuta kuffaaraa ta nutti duulte cabsi. Allaahumma yaa Allaah ihzimhum cabsi, wazalzilhum yaa Rabbi rooraasi hurgufi, qalbii isaanii buj buccee itti darbi, walaawwaliise jechuudha, baaraga anfariire guyse nu dura jechu. Kan akkana itti kadhatan. Maa yaquulu man khaafa qawman, namni sodaate ummata tokko sharrii isaanii waani je'ee kadhatu. Allaahumma yaa Allah akfiniihim, akfiniihim naaf gayi isaanirraa sharrii isaaniirraa bimaa shi'ita waan feeteen narraa dhorki. Akkana je'a. Du'aa'u man asaabahu shakkun fil iimaani, na'uuzu billaah. Kadhaa nama isa tuqee shakkiin iimaana keeysatti, iimaana Rabbitti amanu yookaa diin isaa yookaa rusulatti shakke maal jechuu qaba, maal kadhachuu qaba? Tokkoffaan yasta'iizu billaahi, Rabbiin maganfata. Tamaam sheyxaanarraa. Lammeeysaan yantahii ammaa shakka fiihi, ni dhoorkama waan shakke san gara yaqiinaa qalbii isaa harkisa. Aayaata kownii laalee aayaata shari'aa laalee. Yaquulu ni je'a sadaffaan aamantu billaahi wa rusulihi iimaana isaa haarayomsa. Rabbitti amane ergamtoota amane je'a wa rusulihi ergamtootatti amane. Kana booda yaqra'u ni qara'a qawlahu ta'aalaa jecha Rabbii olaanee huwal awwalu wal aakhiru Wazzaahiru walbaaxinu wahuwa bikulli shay'in aliim Aayata suuratul hadiid keeysa jiru kana qara'a. Huwa Allaha al-awwalu gaafa irraa eegalame kan qabne isa waa mara hunda dura jiru. Wal aakhiru bakka itti dhaabbatu kan qabne waa mara boodaas isumaatu jira. Wazzaahiru mul'ataadha khalqii hunda gubbatti tabaroo isaatiinis arshiirra jiraachuunis Murtii isaatii fi hukmii isaatiinis. Wal baaxinu beekomsi isaa ka marse jechu kulli shay'iitunu. Wahuwa Allaaha bikulli shay'in waa mara caliimun qad ahaaxa bikulli shay'in cilmaa. Du'aa'u qadaa'i deyni, nama deyniin mataa garagalchite liqiin irraa bahuu didde. Deynii fudhachuun waan daruuriyyaataatiif malee musiiba. Bashannanaaf gariin namaa fudhata. Hoggaanii fi halkan gahe hirriiba dhaba. Guyyaa nama dheeysa jechuudha. Liqii fuudhee ammaas liqumaan kafala. Liqii fuudhee liqumaan kafala. Booda bakka hundatti cufti ableen isa barbaade jechuudha. Arrabsamee xiqqeeyfama. Tanaafuu namni liqii fuudhuun hin barbaachisu. Wanni inni hojjatee arkatu liqii san kafalti moo, ilmaan saan nafayti moo, kiraa manaa geeysi moo akkam taha? Namni immoo mataa garagalchite deyniin maal jechuu qaba? Allahumma yaa Allah akfinii naaf gayi bihalaalik halaal keetiin naaf gayi an haraamik haraamirraa yaa Allah wa aghnini na duroomsi bifadlika arjummaa keetiin amman siwaaka amman siwaaka ka sin tahinirraa na duroomsi akkana je'ee kadhata. Allahumma yaa Allah innii a'uudhu bika sittiin maganfadha minal hammi wal hazani minal hammi hiraar hirriiba nama dhoorkurraa ammaahu khan nama raffisurraa wal hazani wal ajizi ammaas dadhabbiirraa wal kasali hifannaarraa wal bukhli doynummaarraa wal jubni nuylummaarraa wa dal'i dayni mahallu shaahidiin asi Deyniin duydena kutuurraa wa ghalabati rijaali dhiirti na moohattee na sablisuurraa. Du'aa'ul waswasati fissalaati wal qiraa'ati Qaraatii fi salaata keeysatti namni sheyxaanni waswaase akkam godha? A'uuzu billaahi ja, Rabbittiin maganfadha tiyfamaa minasheyxaani rajiim Sheyxaana darbamaa taherraa. Sheyxaana jechuun ka kheyrii hunda hongaawe, nama hongeysuufis ka tattaafatu. Arrajiimiin ka malaaykaan furgaasaan ariitu bakka kheyrii mararraa. Watful haa tufuu ja, amriidha. Alaa watful tufi alaa yasaarika bitaa keetirratti marraa sadii tufi jechu. Marraa sadii tufi. Du'aa'u man ista'saba alayhi amrun. Kani amriin isarra jabaate maal je'ee kadhata? Allaahumma laa sahla ja, yaa Rabbi ka laaffisu hin jiru, illaa maa ja'altahu sahlaa, waan ati goote malee laaftuu, wa anta taj'alu ati ni goota al-hazana hiraar idhaa shi'ita hoggaa feete sahlan furmaata kanniteeti laafaa goota, furmaata nuu kanni jechuu. Maa yaquulu waan ijoo ammaas, wa yaf'aluhu dalagu, man namni aznaba yakkamee dhanban yakka Rabbitti dilii dalage maal jechuu qaba? Maa min abdin gabricha irraa hin taane yudhnibu ka dilaawu dhanban yakka fayuhsinu ka tolfatu hin taane axxuhuura qaama dhiqatee wudu'atee xaharaa isaa ka tolfatu hin taane summa yaquumu ka dhaabbatu hin taane fayusallii raka'atayni Raka'aa 2 amma salaata rakkina haajaa Rabbitti himatuuti kun imma salaata haajaa Rabbitti imma himachuuti araarama jechuu gara Rabbii amma salaanni akkanaa kuni wanni inni je'amu salaata miftaaxati jechuu miftaaxa namni gara Rabbiititti haajaa isaa hoggaa himatu dura kheyriidha dabarsaa jechu. Tamaam summa yaquumu ni waan dhaabbatu fayusalli hin salaatu raka'atayni raka'aa 2 salaatuu qaba summa yastaghfirullah eega salaammate araarama kadhata ka kadhatu hin taane jechu maa min abdiin gabricha irraa hin taane yudhnibu ka dilaa'u dhanban fayuhsinu xuhuura Xaharaa ka tolfatu hin taane, summa yaquumu, ka dhaabbatu hin taane, fayusallii raka'atayni, raka'aa 2 ka salaatu hin taane, summa yastaghfirullaha, Allaah kan araarama kadhatu hin taane, tahee hoo, illaa ghafarallaahu lahu, Rabbiin isaa araaramu male hin taane je, gaafami diliin tuni kabaa'ira zunuub hogguu hin tahin jechu. Kabaa'ira zunuub, summa yastaghfirullaah, ni araarama jechu. Kabaa'ira zunuubillee haqa namaa hogguu hin tahin jechu. Haqa Rabbii hogguu taate. Kabaa'ira zunuub taatee haqa namaa hoggaa hin tahin. Haqa namaa horii galchuu, naamusa yoo taate hayyama kadhachuu. Wa illaa istighfaarri haqa namaa hin araaramu Rabbiin. Akkuma agartee Qur'aana hadiisa keessatti ijmaa'a ulamaatiin jiru. Du'aa'u tardi sheyxaani, du'aa'ii darbii sheyxaana ariitu jechu. Wa wasaawisihi, walaawwaliisa isaatiis. Tokkoffaa, Al-isti'aadatu billaahi minhu, A'uuzu billaahi mina sheyxaani rajiim jechu. Lammeysaa, Al-azaanu, adhaanaatu fageeysa. Sadaffaan, Al-azkaaru, zikrii fageeysa, wa qiraa'atul qur'aani, qur'aana qara'uutu fageeysa jechu. Wanni bineensa kana fageeysu waa hedduu jechu. Zikrii Rabbii mana keeysatti ka qabriin godhinaa jee Rasuulli. Xayyib zikrii heddummeeysuudha jechu. Aayatul Kursiyyii, Suuratul Baqaraa, Aamana Rasuulu, zikrii heddummeeysuu, kadhaa heddummeeysuu. Wanni bineensa kana fageeysu aduwwii kana. Ammaas hoggaa ol seenan faa bismillah jechu hulaa. Hoggaa gad cufatanillee bismillah. Hogguu nyaatanis, hoggaa uffatanis bismillah jechu. Hogguu zikrii gara masjiidaa deeman. Azkaara jabeeysu ka galgalaa ka ganamaa. Sheyxaana ariiti jechu. Hirriiba hoggaa rafan qara'uu, hoggaanii fi ka'an qara'uu. Azkaara ammaasis manaa tan ka hogguu bahiisaa. Akkuma san azkaara masjiida deemiisaa ka hogguu masjiidaa bahiisaa. Azkaara ammaasis gartee qaraatii Aayatul Kursiyyiidhaa ka dubbanne kana. Qur'aanni qara'amuu. Nama gaarii wajji saahibuu. Ammaas laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir namni je marraa 100 ganamaas galgalaas shayxaanni isan dande'u Rabbiin irraa tiiysa. Addu'aa'u hiina maa yaqa'u maa laa yardaahu. Kadhaa ammaasis kadhachuu qabu hoggaa wanni inni hin jaalanne musiibaan itti dhufte. Aw ghalaba alaa amri ghuliba alaa amrihi amrii isaarra hoggaanifi injifatame. Maal jechuu qaba? Qad, Rabbiif if kannuudha amma. Istislaama. Qaddara Allaahu wa maa shaa'a fa'ala. Qaddara Allaahu je Rabbumaatu nutti gartee fedhe murteeyse. Wa maa shaa'a waan fedhe fa'ala dalaga. Yaf'alu Allaahu maa yashaa' wa yuthbitu wa cindahu ummul kitaab. Tahni'atul mawluudi lahu wa jawaabuhu. Namticha ilmoon dhalatteef gammachiisuu, innilleen ka gammachiise san deebisaa akkatti kannuuf. Akkam je'a inni gammachiisu isa ilmoon dhalatteef, Baarakallaahu laka je'a, Rabbi sii haa tirfeeysu fil mawhuubi laka, kannamaa sii kanname keeysatti, wa shakartal waahiba, Ammas galata galchite isa kanneef Rabbi baana. Tamaam wa balagha ashuddahu du'aayi godhaafi. Dargaggummaa isaa 40 isaa 50 isaa Rabbi haa gehuun. Wa ruziqta khabarun bima'na du'aayi wa balagha ashuddahu jechuun wa ruziqta birrahu toltuu isaa kannamte Rabbiin ka sii tolu sii haa godhu jechu. Wa yaruddu alayhi al-muhanna'u ka gammachiifames isa gammachiiseen fayaquulu ni ja'a. Irra deebisa, Baarakallaahu laka, siifis haa barakeeysu, wa baaraka alayka, sirrattillee barakaan haa buutu, wa jazaakallaahu khayran, galata gaarii sii haa galchu, wa razaqakallaahu mithlahu, kana ka akka ati naa kadhattee kana ka fakkaatu sii haa kannu, wa ajzala thawaabaka, sii haa muru galata kee mindaa kee, akkana ja'aanii jechu. Tamaam. Maa yucawwidu bihil awlaad, waan namni ilmaan qabu maganfatuun Rabbitti ijoolleerraa balaa. Kaana Rasuulullaah sallallaahu aleyhi wasallam yucawwidul Hasana wal Huseyn, Hasanii Huseen kan irraa maganfatu tahe. Maal je'e? Uciidukuma bikalimaatillaahi taamma, isin lamaan irraa niin maganfadha kalimaa Rabbii guutuu taateen, min kulli sheyxaanin wa haamma, sheyxaanaa fi waan lafa shorroqu irraa jechuun buutii, jawwee, bofa, qajjeebbuu, waan hawaammii dachii deemtu irraa, wa min kulli aynin laamma, budaa nama nyaattu irraahis. Wa in yakaadu alladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim Lammaa sami'u zikra jee Rabbiin qur'aana dubbatee budaan ni jirti ijji namaa haqiiqi namaaf dhiqatanii wudu'atanii bishaan saniin yoo wudu'atan ni baddi yokaan du'aa'ii tana galgalaa ganama hogguu qaraate ijoollees ni qaraataaf daa'ima xixiqqaa maashaa Allah maashaa Allah naguma goota afaan naman jirre jechuuf maashaa Allah je'an haqiiqatti tamaam ijji san ni dhaamti jechuudha summiin rasaasni darbate. Haasidummaa taatu waa ajaa'ibuuf taatu hattaa abbaan if nyaataa bar budaadha fitti qaama isaa kana hogguu arke maashaa Allah je'a tamaam wa illaa daawwitiin if lallaalee torbaan duraa hogguu if ajaa'ibe torbaan boodaa kanuma huqqatee if arka kanuma yookaa fayyaa dhabee if arka ifumaafuu abbaan if ajaa'iba jechu gartee budaa ifitti taha tanaaf jecha azkaarri barbaachisaa tahe jechuudha tika hisnul muslim jechu jogola muslimni keeysatti tiiyfamu addu'aa'u lilmariidi fi ciyaadatihi maal je'a dhukkubsataadhaaf hoggaa gaafatan du'aa'ii godhuu laa ba'sa xahuuran je'a inshallah hamtuun hin jirtu Dhukkuba kee kana dilii ka qulqulleeysu sii haa godhu ma'anaa du'aa'iiti inshaa Allah. As'alullaha al'aziima je'a. Allaha guddaa ta'een kadhadha. Rabbal arshil aziim, Rabbii siree guddoo ka ta'e, an yashfiika, si fayyisuu, marraa 7 akkana je'a jechu. Fadlu ciyaadatil mariidi, ajriidha yookaa sawaaba mindaa dhukkubsataa gaafachuun qabdu. Waan hoggaa gaafatees qara'uu qabu, du'aa'ii godhuufii qabu, mindaa Rabbi biraa inni arkatu, Inshaa Allaahu ta'aalaa baaba 50 jirra. Faslii 50 jechuun. Achirratti ammaaf dhaabbanna hanga walitti deebinu Inshaa Allaah. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.